warraaqsi dinagdee Oromoo waan afur tokkoffaa fi inni duraa hoggansa mootummaa naannoo Oromiyaa aparaatasii mootummaa naannoo Oromiyaa hoggansa dinagdee gochuudha. Lammata seerota hojimaatota jiran faallaa dinagdee uummata keenyaa kan ta'an qorachuu adda baasuu sirreessuudha fi kan sirriidhaan bakka buusuudha. Sadaffaa kan madaalamu uummata keenya daangaa hanga sochoosuudha. Daangaa hanga daangaatti uummata keenya sochoosnee dinagdee keessa galchuudha. Arfaffaan isa kana akka humna ta'uuf kaampaanota kana akka kaataalistiitti gargaaran immoo ijaaruudha. Dinagdeen utubaa biyyaati. Dinagdee maddisiisuuf ammoo investimentiin shoora olaanaa qaba. Qaamoleen investimentii irratti bobba'anis haaldureewwan investimentiitti seenuuf barbaachisu guutamuu fi baannaan milkaa'uuf ni danqamu. Mootummaan naannoo Oromiyaa qonnaan bultoonni, horsiisee bultoonniif dargaggoonni naannichaa chichanii hojjechuun gara investimentiitti akka ce'aniif xiyyeeffannoo kennuun hojjechaa jira. Warraaqsi dinagdees akka naannichaatti eegalameera. Kanaanis qonnaan bultoonni, horsiisee bultoonniif dargaggoonni waldaalee himaaxaan gurmaa'an chichanii hojjechuun kanneen gara investimentiitti ce'an ni jiru. Qaamoleen kunneen gara investimentiitti erga ce'anii booda keessaayyuu gama dhiyeessii liqaa baankiif hojimaataa walqabatee bakka bu'oonni baankileef qaamonni dhimmi ilaallatu bakka argamanitti mariin geggeeffameera. Marichi qindeessummaa kilaastera magaalaa biiroo investimentiif indaastirii Oromiyaa fi baankii siinqeetiin kan geggeeffame yoo ta'u pirezidaantii ittaanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii sadarkaa pirezidaantii ittaanaatti qindeessaa kilaastera magaalaa Oromiyaa obbo Addisuu Araggaa akkasumas hoogganaa biiroo investimentiif indaastirii Oromiyaa Dr. Tashoomaa Addunyaatu qaamolee kanneen mariisisan. Pirezidaantii itti aanaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii kaayyoo waltajjichaa akkasitti ibsan. Qotee bulaa 2010 lakkaa'amu gara investimentiitti ceesifneerra. Haa ta'uti garuu investimentii qofatti ceesisuun gahaa hin ta'u deeggarsa barbaachisaa fi gahaa ta'e argachuu qabu. Yoo ilaallu deeggarsi barbaachisu karaa guutuu ta'e hin qaqqabaan jiru. Kanaaf immoo akka barbaannetti qotee bulaa keenya ga'umsinee gara abbaa qabeenyaa ceesisuu irratti rakkoolee nu qunnaman teennee waliin mari'annee fala kennuu fi karoorfannee dholtajjiin kun akka uumamu godhame. Namoonni gara investimentiitti ce'anis hudhaalee baankilee bira jiruuf rakkoolee hojimaataa walqabatee mul'atan kaasaniiru. Qonnaan bulaan daldalaa miti qonnaan bulaadha. Qarshii baankitti galchaa baasuu daldalatu galchee baasa. Qonnaan bulaan qusate isaan gara hojitti jijjiiree hojjeta. Isa kanaaf proposaala keessatti dhiyeeffanne. Erga dhiyeeffanne proposaalli kenna hanga miiliyoona 8 olitti. Kan projektii kana jalqabuuf isaaniin malu kan jedhamu. Isa kana argachuudhaaf hanga waggaa tokkotti qusachuu herrega keessan sochoosuu qabduu jedhu. Akka qotee bulaa jajjabeeffamuu qabuutitti wanti lafa kaayame yoo jiraate fi gara tajaajila hojii waliigaltee goone investimentii irratti walii mallatteessine akkuma isin kaastanitti ji'a hedduu lakkoofsifne waggaallee kan geenye jira. Itti seenuu dandeenyutti karoora qajeelfamni nu kaa'ame kan jedhudha. Lammaffaa gara biraatiin tajaajilli qotee bulaan argachuu qabaatu gara fakkeenyaaf karaa maateraalii wantoota daldala isaatiin walqabatu wanta oomisha isaatiin walqabatu akkamitti gara gabaatti dhiyeeffachuu danda'a kan jedhu fakkeenyaaf aanaalee nurraa dhufne irratti. Infiraastiraakchariin wantoota nu investi irratti goona jenne irratti daandii dabalatee ifaa dabalatee haga ammaa rakkoolee gugurdatu jira waan ta'eef isa kanaan walqabate wanta oomishe saniyyuu akkamitti gara gabaatti dhiyeeffachuu danda'a. Baankiin dunkaanichaa nu kennu qaanii gabaa ta'u lafa gaddaa ta'u lafa sassaabaa ta'u duula gara baadiyyaatti gaddu. Akka gadduulanii birrii fuudhan sana hoo beeku birrii lafa jiru hoo beeku. Maaliif xaxaa dhiyeessu sakaan lamaaf dhiyeessu warra. Kaartaa manaa fidi kan magaalarraa qabaatte jedhame. Qonnaan bulaa kamtiyyuu gadi bu'ee magaalarraa dhaqee kaartaa pilaaniidhaan mana ijaarratee qaba meeqa? Lafa gin bal'aa qaba, buna gin bal'aa qaba, oomisha gin bal'aa qaba. Baadiyyaa mugadaa taa'ee amma gabbaa gubbaatti argaa jira. Ilaalchi baankii bira jiru qonnaan bulaa biratti. Birrii fidii buukii banadhu birrii 10 birrii 15 birrii 50 banachuu dandeessarra kan darbe hoo ittiin guddadhu ni jedhu ilaalcha gadi bu'aatu jira. Gaaffilee dhimmoota dhiyeessii liqii baankii walqabatee ka'aniif qaamonni baankileerraa argaman yaadatti kennaniiru. Maallaqi fandiin hin jiru
maallaqa qotee bulaan qusate kan nuyi liqeessinu baankiin nu bulchu jira seera qabeessaan faayinaansi goona isa kanaaf immoo kara seera qabeessaan dhufuu qabu orrenti godhaa sirriitti kan jedhu. Baankiin keenya egaa qotee bulaaf maal godheeraa isa jedhu yeroo naasa'u closely DB wajjin hojjechaa irraa agriikaalchariif manufaakcharingii irra warra jiranii fi liqii qopheessaa irraa. Akkasumas immoo collateral requirement xiqqeessuuf USAID wajjin hojjechaa jirra. Experiensii qabna nuti akka commercial baankitti accessibleedha bakka hundatti argamna nuti. Kanaafuu wanni guddaan waan gaariidha mootummaan naannoo keenyaa fideetu akka dhufe. Nuti sanuma keechaa maaliif wanti kun akkana ta'uu qaba jendeetu waan kakaasaa jirru waan ta'eefu gaayidlaayinii qofaa nu barbaachisti. Gaayidlaayinii peejii 15 akkana caaltu ishiidhuma akka fooyyeffamu waliin nu dubbadha top maanejimentii kana wajjiniin. Liqaa kennuuf qotee bulaa keenya sappoortii gochuuf kan hundeeffamnes qotee bulaa maali nuti uummatuma keenyatu dhaabe baankii kana uummata keenya deebisnee gargaaruuf duubatti hin deebinu ammallee gargaarama jirra jechuun barbaada galatooma. 50-60 taatanii asoosiyeeshinii yookaan farmers asoosiyeeshin yuuniyenoota dhaabdanii warshaalee yookaan integireetid farmis ta'uu danda'a agiroo piroosesingis ta'uu danda'a piroojektoota gurguddaa baankiin keenya kennuu kana itti fayyadamuu dandeessu. Ergaa takkiittiin qabaas keessatti wannuma biyyarra jirutu kana ta'e waan ta'eef hin aariinaafaa hin nuffinaafaa. Amma seerri jijjiirameet gara nu jennu kanatti dhufutti cabsaa keessa baatu waan sinii malu fudhadha. Warra oduu gurraa qabutu dhaqee dhiibee loobii godhee asiin naannachaa achiin naannessee waan isaanii malu san fudhachaa jira. Seerri biyya kanaa akkuma beektan kana dura qotee bulaa an deeggaru hin turre. Ani daldala magaala irra jiru deeggaru akkuma sinuu beektan jecha. Amma waggaa qotee bulaan immoo investimentiitti as dhufu. Seera dursantu deemaa jira waan ta'eef hudhaa ta'ee jechaa mormii akkanaa kanatu isa hiikatii deema. Inumaayyuu qarshii amma akkuma feetanitti argachuudha hoo yaaddan biyyattii nuun qabdu bar xiqqoodhaan ishii nuun qabdu. Isarra garuu amma sinii malu san akka sin jalan dabarreef jechaadha. Carraan sinqeen qabummoo amma maali? Lama. Amma seerri National Bank baasee akka biyyaatitti baasee qotee bulaa tufu kuni karaa baankii waggaa dhuftan. Nuyi maayikroo faayinaansii dhiisuu hin dandeenyu beeka. Waldaa qusannoo dur ittiin hojjennu san seera nuu dhiisuu hin dandeenyu. Lama taanee dhufne jechaadha. Baankii si hin dandeenya maayikroo faayinaansii si hin dandeenya jechaadha. Yoo baankii irratti rakkattan karaa maayikroo faayinaansii koottaa. Yoo karaa maayikroo faayinaansii xinnoo dhiibbaa isin irratti fidde dhalafaadha maalinen hoo baankii dandeecha baankii koottaa jechuuf dhufne jechaadha. Sinqeen kanaan dhufe. Hudhaan nu qabnu maali? Sinitti gadi buunee hojjechuudhaaf irra caalaa jechaadha. Teeknooloojii finnee humna namaa sirreessinee damee sirreessinee bal'ina sirreessinee gadi dhufuuf qixxifachaa jirra. Hudhaan takkiittiin garuu jirti. Maal ishiin yoo sirriitti fudhachuu barbaaddan nu biratti qusadha. Sin biratti hojjennaa jechaadha. Hoogganaan biiroo investimentii fi indaastirii Oromiyaa Dr. Tashoomaa Addunyaa marichi kan barbaachiseef rakkoolee mul'atan maqsuun investimentii naannichaa cimsuufi jedhan. Mootummaan keenya riformii keessa erga galii booda. Fedhii uummata keenyaaf bu'aa uummata keenyaaf kan malu hojii baay'ee hojjeteera jechuudha. Kana keessatti sirriitti beekamuu kan qabu maalinni qulqullin investimentii babal'ina wajjin deemuu qaba kan jiru ijjannoo qabatee hojiin baay'ee hojjetameera. Amma kan investimentii Oromiyaa odoo ilaaltan akka duraan miti. Kan waggaa 3 odoo ilaaltan waggaa 25 illee akkasitti hin hojjetamne jechuudha. Maaliif? Waa'ee qonnaan bulaa guyyaa tokko dubbannee hin beeknu duraan waa'ee liqii qotee bulaa dubbannees hin beeknu maaliif akka mootummaatti kan barbaanne uummata keenyaaf murteessuu waan hin dandeenyeef soo kanarratti saksasii gaarii akka qabnu sirriitti beekuun hubachuun baay'ee gaariidha. Sagantaa amma yoo qopheessinu kaayyoon kan ture maaliif gaappiin uumame maaliif sadarkaa kanatti qotee bulaan keenya odoo gaafatu liqii dhabee. Sadarkaa kanatti baankiin immoo kan dubbattan dhageessanii miti isaan maal akka nutti dubbatanii no? Baankiin nu kennuu barbaannaa jiru nu isaan yoo gaafannu. Isin immoo nuun barbaannaa nuuf hin kennanii jettu. Isin immoo
So biron Kenya rakkon kun akka jiru waan hubateef ejjennoo jalqaba irratti kan qabanne maalinni rakkoo kana maaliif hin cabsinu hubannoo kana maaliif hin cabsinu jenne yaada kana jalqabne jechuun. Sadarkaa pirezidaantii itaanaatti qindeessaan kilaastara magaalaa Oromiyaa obbo Addisuu Araggaa namoota gara investimentiitti ce'aniif xiyyeeffannoo kennuuf deeggaruu murteessaa ta'uu fi kanaaf ammoo hooggansa sadarkaan jirurraa gahee olaanaan akka eegamu yaadachiisan. Waggoota sadan darbe qonnaan bulaa fi dargaggoota intarpiraayizii maayikroo xixiqqaa kumaatamaan lakkaa'aman gara investimentiitti akka ce'an goone hundi keessanuu akka beektan. Qonnaan bulaa eeyyama investimentii argatee ce'e keessaa 23 qofatu hojiitti gale jechuudha. 23 qofatu waggoota kana keessatti hojii qabatamaatti galee diinagdee maddisiisuutti deeme jechuudha. Kanaaf wanti nuyi hawwine toora hawwinee fi sadarkaa nuyi yaannetti hojii irra oolaan jiru jechuudha. Rakkin isin kaasaa jirtan rakkina dhugaadha. Kan dargaggoota cehanii immoo yoo laalle kanaa gadi 6 qofatu ijoollee intarpiraayizii maayikroo xixiqqaa keessa turan gara abbootii qabeenyaatti haca'an jedhamanii ceesina keessaa 6 qofatu hojii qabatamaatti galee jechuudha. Kanaaf kun maal nutti argisiisaa toora kanarratti hojii nu hojjechaa jirru akkaataa nuti hoogganaa jirru rakkina qaba. Rakkina kanammoo rakkina qaba innee dubbachuu otoo hin taane abbaa dhimmaa wajjiniin teenyee mari'annee furmaata lafa kaa'uu danda'utu nurra jiraata. Furmaata itti goonee yoo deemne malee hawwii nuyi abbaa qabeenyaa dhugaa humne qonnaan bulaa keenya gara investimentiitti ceesisnee dargaggeessa keenya gara investimentiitti ceesisnee diinagdee amansiisaa fuulduratti tarkaanfachuu danda'u. Kan ekspoortii maddisiisuu danda'u kan oomisha alaagalu biyya keessatti bakka buusuu danda'u kan carraa hojii bal'inaan uumuu danda'u kan galii mootummaa guddisee gara badhaadhina jennee yaannu sanatti nu ceesisuu danda'u uumuu akka hin dandeenye irratti waliigalleetti waltajjii kana uumne jechuudha. Kanaaf waltajjii kanarratti har'a sadarkaa kanatti mari'achuun keenya ka'umsaaf gaariidha. Gara fuulduraatti dhimmoota fooyyessuu qabnu baay'ee barnoota irraa argannee jirra. Tokkoffaa torban ittaanu yeroo waltajjii qopheessinu assessmentiin dhiyaachuu qaba. Qotee bulaaf dargaggeessa hammamiif carraa investimentiitti akka galan karaa banne kan jedhu erga karaan banamee booda maaliif 23 qofti qonnaan bulaa keessaa maaliif 6 qofti dargaggeessa keessaa sadarkaa kanatti milkaa'e warri kaan hafan kan jedhu assessmentii isaa sirriitti xiinxalamee dhiyaachuu qaba. Erga dhiyaatee booda immoo kana keessaa bahuudhaaf guutumaa guutuutti illee yoo ta'uudha baate 99 isaa olitti xumuruu akka dandeenyutti maal gochuu dandeenya? Kallattiin furmaataa maal ta'uu qaba kan jedhu wanti akeeku dhiyaachuu qaba jechuudha. Isarratti bu'uureffanneetu baankiiwwan dhaabbileen faayinaansii qooda fudhattoonni kanneen biraas jechuudha. Yoo kana goone kanaaf furmaati dhufaa qoonni qonnaan bulaa keenyaa qoonni dargaggeessa keenyaa kanadha qoonni mootummaa akkasii qoonni dhaabbilee faayinaansii akkasii kan jedhuun mariin keenya bilchaatee kan deemu kana ta'a jechuudha. Ammaaf garuu hanqinni bakka jiru bakka gurguddaa afuriin hubadhe har'a marii har'aarra. Inni tokkoffaaf inni jalqabaa hooggansi nuyi toora kanatti kennaa jiru. Rakkina qabaadha. Akka nama diinagdee hoogganuutti waan nu wixineeffannee qabanne sana fiixaan baasuudhaaf investimentii qonnaan bulaa investimentii dargaggootaa fuulduratti ceesisuu qabna. Akkuma jalqabnetti fiixaan baasnee deeggarree kunuunsinee akka nama daa'ima guddisuutti amma inni firii buusutti duukaa deemnee hojjechuu qabna inni kan qabanne san sadarkaa sanatti hoogganne irra kan jedhu amantaa kanan qabu. Biiroon investimentiis akka kilaastara magaalaattis anis. Kan hin ilaalu qabu caasaan keenya sadarkaadhaan jiru sadarkaa hundatti jechuudha amma sadarkaa aanaa amma sadarkaa gandaa sadarkaa magaalaatti kan ilaaluu danda'utti irra jiraata jechuudha. Garee deeggarsa investimentii qonnaan bulaaf dargaggootaa kana naannoo duwwaa irratti rarraasnee kan hanbisnu otoo hin taane sadarkaa godinaatti sadarkaa magaalaatti amma sadarkaa aanaatti gadi buusnee rakkoo jala jalaa qorachaa deemu hamma namni sirreesseen immoo madaalamaa deemuu danda'utti irra jiraata jechuudha. Godinni aanaan magaalaan sadarkaa sanatti madaalaa deemna biiroon investimentiis kanaan madaalama jechuudha. Amman bu'a qabeessa siin godhe amman hojii kana jijjiire kan jedhuun madaalamaa deemachuudha. As keessatti namoonni kanaan dura nu gargaaraa turan dhaabbileen faayinaansii inistitushinoonni adda addaa nu wajjiniin qooda fudhataa deemachuudha. Waa hundaa olitti garuu rakkina armaan dura ture keessaa bahuudhaaf ammas itti gaafatamummaa guddaan kan irra jiru akkasiin dhamaatan akkasiin deemtan amma dadhabdanii amma ta'e bu'aa buustanii kaan immoo harca'aa duubatti hafaa deemu kana akkasiin itti fufuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf toora hoggansaatti xiyyeeffannoon hoggansaa. Investimentii waliigalaatiif murteessaadha. Keessumaa immoo iddoo yaanne kana bira ga'uudhaaf investimentii qonnaan bulaa horsiisee bulaaf dargaggootaa fuulduratti ceesisuudhaaf itti gaafatamummaa fudhannee deemuu qabna kan jedhu tokko kana nu hubadhee kanaaf kan akkasittiin yootti deemne. Dhimmi kan biraa seeraaf hojumaata xaxaa jira biyya kana keessa. Seera, imaammata, qajeelfama,
hojumaat arraamadha. So hojumaatniif seerri nu sakattaanii sirreessuu qabnu baay'ee waan tureef dhimma kana ajandaa qabsoo goone kabajamuu muummichi ministeraa keenya, kabajamuu pirezidaantii keenya obbo Shimallis Abdiisaa abbummaadhaan qabatanii waa'een tiraaktaraa, waa'een kombaayinaraa maal maal jedhamu kun tokkoffaa guutummaa guutuutti taaksii wanti jedhamu meeshaalee qonnaa gara 14-16 ta'anirraa haka hoo'edhamee murtaa'ee labsii ta'ee ba'e. Akkuma fakkeenyaatti sinii kaasuudhaaf fedhetan. Sana qofa otoo hin taane qonnaan bulaan 30-20 dargaggeessis yoo qusate kan hafe yeroo kaan hojjetaa akka kaffalutti tiraaktaraa argatu. Lafa hektaara tokko isa qabaatu, tuqaa shan isa qabaatu, dargaggeessi immoo lafa iyyuu hin qabaatin ogummaa tiraaktaraattiin lafa qotan sana yoo qabaate liqeeffatee qonnaa hojiin inni walitti hidhamiinsa qabaatu jedhamee akkasittiin hojjetame jechuudha. Kanaaf seeronnii fi hojumaatonni kana fakkaatanii xaxaa kan ta'an baay'eetu jira. Kana dafnee sirreessuu qabna. Dhimmi kun asirraa hodhamee qabsoon jalqabame. Qabsoon jalqabame sun fudhatama argatee gareen maakiroo tiimii sadarkaa federaalaa jiru sirriitti sakatta'e. Labsiin haaraan beera waan financial inclusion jedhama. Hammattummaa faayinaansii, faayinaansiin baadiyyaa ga'uu qaba. Qotee bulaa bira yoo hin ga'in dinagdee biyya kanaa jijjiiruun hin danda'amu karaa jedhuun ilaalame jechuudha. Kanarraa ka'e amma gaallis gatii qaba, horiin gatii qaba, hoolaan gatii qaba, lafti gatii qaba, manni baadiyyaas gatii qaba. Garuu immoo kana lafa qabsiisuudhaaf maal barbaada? Qajeelfama barbaada. Baankii biyyoolessaatti gadi bu'uu barbaada. Wanti baankiin biyyoolessaa baase sun immoo baankiilee ammas nu wajjiniin qooda fudhataa jiran isaan bira qaqqabuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf akka hooggansaatti amma nuyi assaayimentiin nu qabnu mana keessaas kan sila warri baankii nu kaasaa turan hojumaatni kun akkamitti dafee si'atee lafa qabata kan jedhu lafa qabsiisuu danda'utu nurra jiraata. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti baankii ofii keenya itti abboommachuu dandeenyu, bajeta keenya, maallaqa keenya ittiin sochoosuu dandeenyu. Yeroo barbaadametti immoo hojumaata baankii biyyoolessaa keessa dhaabbannee dargaggeessaaf qonnaan bulaa ittiin gargaaruu dandeenyu baankii siinqee hundeeffannee jirra jechuudha. Abbaa baankii taaniirra jechuudha. Amma taansee kan dhufumaa inni baankiiwwan kan nu deeggaraniif kan nu faana hojjetan cinatti baankii kana sirriitti jabeessinee gadhaabnee abbaan isaas hin taatanii gara fuulduraatti akka inni deemu gochuu danda'utu nurraa eegame jechuudha. Jalqabbiin kun jalqabbii gaariidha. Kanaa olitti garuu rakkoo ammas jiru hooggansi baankii kanaas jira sirriitti dhaga'eera. Baankii kamiinuu olitti jechuudha. Abbaan baankii kanaa uummata kana waan ta'eef qonnaan bulaa kana waan ta'eef dursa kennee hojii fakkeenyummaa qabu hojjechuu qaba jechuudha. Amma baankiin Awaash hojii gaarii hojjeteera. Kooperatiiv obbo Darbeen faan hojii fakkeenyummaa qabu nu gargaaranii jiru. Baankiin Daldala Itoophiyaa tiraaktara kombaayinara irratti baay'ee nu gargaaranii jiru. Garuu immoo fedhiin faayinaansii jiru baay'ee guddaadha. Humna isaaniitti ol qajeelfamni hojumaatni isaan daangeessu waan baay'ee jira. Isa kan akkamittiin cabsinee waana nu waayefaan waan adda ta'e hojjetanii argisiisuu danda'utti irra jiraata jechuudha. Waltajjiin irraa kan ija nuubanuudha. Gamaagama biiroo keessa teenyee lakkoofsa argine kanarraa 23, 26 kun sirrii miti ennee hubannerraa rakkinnees akka ta'e barree jirra. Kana baruu qofti gahaa miti walitti dhufnee koreen sadarkaa naannootti ijaarame kun godinattis magaalattis aanaattis ijaarame hariiroon keenya caalmaatti cimaa deemuu danda'u qaba. Baankii wajjin walitti hidhamuu danda'utu nurra jiraata. Sadarkaa hundatti jechuudha hooggansi keenya dhimma keessaniif xiyyeeffannoo kenne karaa isinii qulqulleessaa karaa isinii xaragaa deemutu nurraa eegama. Kan seeraaf hojumaataaf xaxaa naannoo sana jiru immoo seeraan karaa hojumaata mataasaa danda'e waan qabuuf sanaan qulqulleessinee karaa isinii qabsiisaa deemna. Pirezidaantii itti aanaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii baankileen qonnaan bultootaaf xiyyeeffannoo kennuun akka deeggaraniif kan hojjetamu ta'uu ibsan. Uummata keenya 80-85% baadiyyaa jiraatu kan akkamitti diinagdeen humna itti goonaadha kaayoon keenya. Kana karoorfannee hojjechaa jira. Keessattuu qonna irratti. Kanaaf falli nu kenne oomishaaf oomishtummaa haa daballu. Maal irratti? Qamadii irratti haa daballu. Buna irratti haa daballu. Damma irratti haa daballu. Horsiisee bulaa irratti horii irratti haa daballu jennee karoorfamne karoora bal'aa baay'ee bal'atee qabannee hojiitti gallee jira. As keessatti giddugalli kenna isin qotee bulaa. Qotee bulaa keessallee qotee bulaa adda duree. Kanarra maal hojjechuu qabna? Tokko gara investimentii taasisuufnuudha. Investimentiin biyya kanaa akkuma duratti jaalleewwan kaasanii turan. Biyya kanallee ka fayyadu hin turre, Oromoof Oromiyaallee ka fayyadu hin turre. Inumaa ka itti fayyadamu ture. Isa seerota san haa diinnu jennee baay'ee isaa diinneerra. Seerota san haa shaarru jennee shaarreerra. Ka biraatiin ka uummata keenya fayyaduu danda'u tokko lama jennee bakka buusaa jira. Fakkeenyaaf duratti tiraaktarri ka'ee jira. Haa 6% imaaxaan faayinaansii yookaan liqii argateera jenneerra.
Marsantin didami tokko mo akkana qotee bulaan argateera. Kan maan argateeyyuu maalirra jira? Kadhabe qofaa miti hojiin kenna. Ka argateeyyuu kaayyoo argateef san oolchaa jira moo? Bu'aa argachaa jira moo? Dhalaa fi liqituu itti lakkaa'eetiin taphaadhaan ta'aa jira. Isallee hordofuun deeggaruun faana bu'uun nu barbaachisa. Kanaaf hin deeggarraa yoo jennu guututti. Hayyama kennuu irraa kaasee hanga hojii keessa galchuu. Hojii keessa galchuu qofaa miti hanga walitti hidhamiinsa gabaa qabiinsa herreega isaa dabalatee birookiraasii mana hojii mootummaa keessa taa'ee isin rakkisuu kana hunda dabalateet karaa guutuu ta'een isin deeggarreet isin ceesisuu qabnaadha. Kana kallattiin boordiin investimentii Oromiyaa illee kaa'e. Kana gochuuf immoo rakkoo maaltu isin qunname? Kana deeggarreenneerra. Isin rakkoo maaltu qunname? Akkuma isin kaaftan rakkoo addaan baafanneerra. Waltajjii kanaan kan hawwannee jira. Kana deebinee isinitti haasa'uu miti. Afaan saayinsii yookaan ingiliffaa baankonni qaban saniin haasa'uu miti. Yeroo itti aanutti akka isin tokko akka isinii ta'utti deebifnee qopheessu. Lammata qopheessu qofaa miti. Waan isin bira ga'e copha isin bira ga'u wayii hojjechuu qabna. Waggaa lama deddeebisanii jirtan waggaa tokko dhamaatanii jirtan akkas hin goonu. Baay'isee qotee bulaa miiliyoona 5.3 jira Oromiyaa keessa. Kan amma ceesifne jechaa jirru 8,000, 9,000 sunuu amma waggaa tokkoof lama asitti xiqqoo isii erga lugaamaaf cancalli gita bittootaa nurraa ka'e erga harqoonni nurraa bu'e. Kana jechuun parsantii tokko iyyuu dhiisaati parsantii duwwaa xuqaa 2 sanaa gadi haga ammaatu ka ceesifne kunu. Ka ceesifne kana keessaa iyyuu deeggarsa maal kenninee maal lafaan geenneera jennee ulaallu baay'ee ganaa jira. Duuba jira. Kanarratti nu hojjenna. Kaayoon kenne baay'innaan qulqullinnaan ariiti. Hojjechuu waan ta'eef kan as keessa galchineeti irratti kan hojjennu ta'a. Kanarratti kan maallaqa yookaan faayinaansii walqabatee jiru hadha baankota waliin teennee marannirra yeroo ittaan otoo isinitti hundeebiin jara hojiinillee teennee tokko lama innee paakeejii deeggarsaa maallaqa qotee bulaa keenyaaf barbaachisu jenneet baankii biyyoolessaa waliin teennee marannee. Baankota naannoo Oromiyaa keessa jiran hunda hojiinuu mari'anneet waan lafa bu'uu danda'u. Waan asirratti islaayidii yookaan immoo kompiitaraan asitti mul'atu kan oduu hin taane waan lafa bu'uu danda'u. Isa qabannee tokko karaa kanaan ka deebinu ta'a. Warri immoo dursaniitiin karaarra bu'antu jira. Carraa kanaa warri galata galchira. Baankiin siinqeet kan dur waalqoo jennuun durumaa ka qotee bulaati amma akkuma jedhe lama ta'ee dhufee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa calqaba irratti waan baay'ee fagoo deemuuf yaalii godhanii jiran. Garuu qusannaa Oromiyaa irraa sassaabamuu fi deebi'eetiin naannoo Oromiyaa irratti kan godhamu walbira qabne yoo ilaalle ganaa jira. Ganaa jira. Isa irratti tokko lama inni hojjeta. Baankiin Awaash hojii baay'ee hojjetanii jira. Baankiin Oromiyaa Internaashinaal Baank baay'ee deemtanii jirtu. Kana waliif finnee gurmeessine isaanu. Achi keessa abbaan moor garaa laafe. Qotee bulaa kiyya kanaaf garaa laafa jedhu isa akkas ilaalla. Garuu waan waliigalaa irra hojjechuu qabnu takka lama jennee teennee isaa wajjin mari'annee paakeejii qopheessine qajeelfamus qopheessine. I think labsiin bahee jira. Labsitti aanee immoo dambiif qajeelfamni bahuu qabu gara baankiitiinis. Gara maallaqa ministeera maallaqaatiinis wanti bahu qabu akka bahu gooneet yeroo gabaabaa keessatti waan lafa bu waan isin bira ga'u isa qabannee kan dhufnu ta'a gara maallaqaatiin leenjiin yoo xiqqaa sadarkaan akkami kennamuu qaba kan jedhu kanarrattis ni hojjenna. Inni biroo lafa dhiyeessii lafaati. Lafti kun baadiyyaa jira kun magaalaa jira. Lafa baadiyyaa kana qabiyyee isarra jiru dabalatee akkam gooneetti horitti jijjiiruu dandeenya kan jedhu amma cancalli sun ka'ee jira. Warri calqabee jiru rakkoo gama kanaan jiru adda baafneerra. Amma rakkoon rakkoo labsiiti miti rakkoo raawwiiti. Eenyuun bira jira? Biiroo qonnaa bira jira. Investimenti komishinii bira jira. Taakta'uu qabaa galmaa'uu qabaa seeraan. Maaliif hujimaata baankiillee eeguun nurra jiraata? Liqii qofa qilleensarra kennaa jechuun nurra hin jiraatu. Qabeenyi qabamu sun lukkuu haa ta'u, barzafii haa ta'u, kuduraa muduraa haa ta'u, loowwan haa ta'u, mana jireenyaa haa ta'u, qonna haa ta'u, waan horitti geeddaramuu danda'u lafa dabalatee seeraan galmaa'uu qabu. Isas teennee hin dubbanne. Amma waa jalqabneerra. Lafa mana jireenyaa
mana jireenya baadiyyaa jenneet shawaa kaabaa aanaa wucaalee irratti labsii tokko baafneerra. Yoo xiqqaate lafa kaaree meetira 1,500 irratti mana ijaarratee beekamtii kenninee fi kaartaa pilaanii kenninee fi qotee bulaa kenne jiruuf jireenya baadiyyaa fooyyessinu inni calqabneerra. Inni illee as keessa galtee nuu ta'a. Rakkoon kenna tajaajilaa bakka hundaa jira. Ka dhuunfaa keessallee jira, ka mootummaa keessallee jira. Nu rakkoo kana addabaafne akka mootummaatti qoranneerra. Koree itti dhaabneerra. Abbaa itti gooneerra. Rakkoolee jiraniif abbaa itti gooneerra. Abbaa itti godhu qofaa miti tarkaanfii fudhachuu jalqabneerra. Hooggansa keenya dabalatee. Kuni ga'aa ga'aa miti. Calqabneerra. Bakka kaleessaan jiru. Miidiyaanillee rakkoo uummata keenyaa gadi bu'ee dhaggeeffatee gurra uummataatiin haa ga'uu jenneerra. Uummanni kun immoo sirna kana ijaaruuf waggaa 150 ol caala gatii kaffaleera. Buqqa'eera. Ajjeefameera. Biyyaa ba'ee jira. Uummanni mootummaa ofii ijaarratee irraa tajaajila barbaachisu argachuu qabu. Kana gochuuf waan gochuu qabnu calqabnee jirraa. Kanarra ammallee deeggarsa keessan barbaanne. Hifachuun qabdan ka'eera mana keessa. Dhiiftanii eenyu dhiiftanii galtan keessanii bara. Biraa dheeffitanii galuu isin irra hin jiraatu. Hifattanii galuun isin irra hin jiraatu. Yoo godinni dide naannoo jira. Naannoo yoo dide addisuun jira. Inni achi dhabna an jira. An dhabnaan kabajamoo pirezidaantiin jira. Kanarrallee ol fagaannaa araa kiiloo hadha isintu ijaarrate keessan jira. Bakkeen deemtanii itti waa himachuu dandeenya. Amma immoo wanni achiin nama ga'u hin jiru. Isin immoo bichaan jabaadha. Hin ifatina. Hin sodaatinallee. Hin shakkinallee. Keessani ka gatii kaffaltanii waggaa 100 wayi booda sirna ofii ijaartan dhiigaaf lafee keessani. Kanaaf waa ofii ijaartan irratti shakkii qabaachuun qabdanii ifachuu illee qabdan. Baay'inaan hojjennee ka hojjenne irraa qusannee ka qusanne kanammoo deebifnee akka investimentiif isinii toluu danda'u isarratti qusannaa irratti isinillee nu qarqaara. Nutis tarsiimoo addaa baafachaa jirra. Baankota hundinis karoorfachaa jirra. Baankota keenya humnatti goona. Keessaanuu baankii siinqee irratti jabaannee hojjenna. Maali baankii mootummaa naannoo Oromiyaa? Kuuwwan illee baankii kenna. Isaan irra sirriitti hojjenna. Rakkoo daandiif ibsaaf kaaftane. Ibsaaf daandii irratti bal'inaan hojiin hojjetamaa jira. Karooraan bakka hojjechuu qabnu ni hojjenna. Karoora qabna. Keessattuu bakka misooma oomishaaf oomishtummaan baay'ee jiru. Bakka dirqama oomishaaf oomishtummaan sun gara gabaatti dhufuu qabu. Hundaaf waa gadandeenyee ni hojjenna. Garuu dursinee bakka kanneen irratti. Ni hojjennaa. Inni biroo gahee qaamolee adda addaati as keessatti. Bakka sadiitti qoonnama. Tokko baankii, lammata investimentii, sadaffaan isin. Isinillee maal gochuu qaba kan jedhu taa'aatii mari'adha. Lammata baankiin maal gochuu qaba? Mootummaan maal gochuu qaba? Isa teennee mari'anna. Hin mari'anna. Xumurree dhufna. Yeroo itti aanu. Akkanumaan deema baankii jennee isin hin burjaajessinu. Xumurree dhufna. Gahee addaan baafnee. Gaheen biiroo industirii fi investimentii maal ta'a? Gaheen baankii maal ta'a? Warra asitti waamintu jira. Biiroo lafaa, biiroo qonnaa, other stakeholders, qaamolee dhimmi ilaallatu kan biroos daballeet gahee isaa addaan qoonneet hojjennee barreessinee lakkoofnee finne. Jennamuu fudhatee gahee ofii baata jechuudha. Namoonni maricha irratti hirmaatanis yaadonni ka'an gaarii ta'uu fi rakkooleen eraman furamnaan gama isaaniin hojiif kutannoo qabaachuu eeraniiru. Gara ufafootti wanti hadha godhame kun jijjiirama guddaa keessa hin gala jedhee yaada. Nullee ammoo keessi kenna waan dhageenye akka harkaan nu ga'utti akka ammoo itti gammannutti adumadhaa kanaaf jechuudha. Waan dura shakkaa turre waa hiriyoonni biraa hafaa turan jechuudha. Duwwaa deemtanii bu'aan hin jiru'een garabatti akka jijjiiramu feestuu feessi waliin teenne qaamni hundi qaamni baankis ta'ee. Qotee bulaan keenya kanas ta'ee qaamota ammoo Oromiyaa bulchaa wajjin jijjiiramni akka dhufutti itti gammannallee hin ta'a jennee yaanna. Haalli keessummeessas ta'ee haalli isaa itti nama gaggeessanillee baay'ee ifa gala bareeda. Haala kanaa itti fufnaan galma hundaa hin geenna. Mootummaan keenyallee galmaan gahaa nullee komii hundaa jalaa hin baana. Nu qarqaaruun amma horii furdisuunis horiin aannaniitis bishaan malee hin tolu daandii ibsaa malee hin tolu. Bishaan baasuunis immoo baay'ee nama dhibaa. Tokko tokko bootaan isaanii bishaan hin qabu. Tokko tokko ibsaas hin qabu. Kana hoonuu mijeessanii shaguma jedhanii.